abbaa, kan ilmaa, kan hafuura qulqulluu, waaqayyo tokkoon አሜን። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሃዱ አምላክ አሜን። መቃ abbaa, kan ilmaa, kan hafuura qulqulluu, waaqayyo tokkoon አሜን። akkam jirtuu kabajamtootaa fi jaallatamtootaa maatiiwwan waaqayyoo, nageenyii fi jaalalli araarri waaqayyoo bakka jirtanitti bakka jirrutti hunduma keenyaaf haa baay'atu. Akkuma beekamu kutaa darbe keessatti dubbii amantaa jalatti hiikkaa amantaa fi amantaa kan jennus isa kam akka ta'e walii wajjin ilaallee jirra. Kutaa kana keessatti immoo waaqayyoo yoo nu gargaare jiraachuu waaqayyoof wantoota ragaa ta'an kan ilaallu ta'a. Jiraachuu waaqayyoof wantoonni ragaa ta'an hedduudha. Jiraachuu isaatiif wantoonni ragaa ba'an, dhugaa kan ba'an, sababas kan ta'an hedduutu jiru. Isaan keessaa garuu dura irratti kan nuti ilaallu uumamtoota ilaalla. Sirni uumamtootaa yookaan uumamtoonni jiran jiraachuu waaqayyootiif, jiraachuu uumaatiif ragaa ta'u. Daawit waa'ee kanaa gaafa kaasu faarsaa Daawit faarsaa 18 lakkoofsa 1-3 dhaqne yoo ilaalle dudubbiinis hin jiru, sagaleen isaaniis hin dhaga'amu. Erga jedhee booda sagaleen isaanii dacheetti ni dhaga'ame yookaan biyya lafaatti ni dhaga'ame. Jechi isaanis fiixee addunyaatti ni ba'ee jedha. Akkana jechuun qulqullichi Daawit osoo hin dubbatin, baay'een uumamtootaa osoo hin dubbatin garuu ammoo akka waan dubbatanitti jiraachuun isaanii uumamtoonni jiraachuu uumaa yookaan jiraachuu waaqayyoof ragaa ta'uu jechuu isaati. Falaasfaan addunyaa tokko yookaan beekaan addunyaa tokko guyyaa tokko abbaa keenya qulqullicha Inxoonsiin akkana jedhe. Abbaan Inxoonsi akkuma beekamu nama gadaama seenanii waaqayyoof adda ba'anii nama jiraachaa turanidha. Maarree guyyaa tokko falaasfaan kun yaa abbaa Inxoonsi, isin wangeela yookaan macaafa qulqulluu of harkaa hin qabdanii. Kanaaf jiraachuu waaqayyoo akka jiru akkamittiin amantanii deddeebi'aa jirtu, akkamittiin beektuu jedhee gaafateeni. Kanaan booda abbaan Inxoonsi falaasfaa kanaaf yookaan beekaa kanaaf, beekaa addunyaa isa biyya lafaa kanaa jechaadha, beekaa hafuuraa miti. Beektota warra ofiin jedhan warra addunyaa kanaan akkana jedhan. Beekaa dhugaa kan ta'e qulqullichi Inxoonsi jiraachuu waaqayyoo an kanan beeku yaa mucaa koo uumamtoota jiran kanarraati. Uumamtoonni amma ati bosona kana keessatti argitu hundi isaanii jiraachuu waaqayyootiif, jiraachuu uumaatiif isaan ragaadha jedhanii deebisaniif. Dhugumatti jiraachuu waaqayyoof uumamtoonni jiran hundumtuu ragaa ni ta'u. Qulqullichi Phaawulosis ergaasaa saba Roomeetti erge boqonnaa 19 lakkoofsa 21 irraa dhiifama. Ergaa Phaawulos saba Roomeetti erge boqonnaa 1 lakkoofsa 19-21 dhaqne yoo ilaalle jiraachuu waaqayyoof uumamtoonni ragaa akka ta'an qulqullichi Phaawulos ergaa isaa keessatti kaaseera. Kanaaf kabajamtootaaf jaallatamtoota maatiiwwan waaqayyoo, wantoonni jiraachuu waaqayyoof ragaa ta'an walumaa galatti inni jalqabaa fi inni duraa uumamtoota kanadha. Uumamtoota kana kan uume dursee kan hin jirrerraa gara jiraachisuutti kan fide uumaan akka jiru, waaqayyo akka jiru, uumamtoonni mul'achaa jiraniif mul'achaa jirru hundi keenya jiraachuu waaqayyootiif ragaadha jecha.
walumaa galatti guyyaa har'aa kana jiraachuu Waaqayyoof wantoonni ragaa ta'an inni jalqabaa tokko seera uumamtootaa yookaan uumamtootadha. Waaqayyo jiraachuu isaatti amannee laphee keenya nuuf jabeessee mootummaa isaatiif akka qophoofnu Waaqayyo hunduma keenyaa nu haa gargaaru. Kan itti aanu kutaa biraadhaan kan nuti itti deebinu jiraachuu Waaqayyoof ragaa kan ta'u sooruu Waaqayyootiin Waaqayyo jiraachuu isaatiif ragaadha. Sooruu isaatiin. Kutaa itti aanu sooruu isaatiin kan jedhuun walitti deebinaa. Waaqayyo hunduma keenyaa nu haa gargaaru. Kan baranne firii 30, 60, 100 buusnee mootummaa isaatiif akka qophoofnu Waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru. Galanni Waaqayyoof ulfaataa fannoo isaaf haadha isaa qulqulleettii Dubroo Maariyaamiif haa ta'u bara baraan. Ameen.